Asyama daawwattoota fi hordoftoota kee lidiituu bakkam jirtu nageenya rabbii guddaan bakkuma isheen jirtanitti isin hanga akkam isiniin jecha. Kee lidiituu barra viidiyoo gaddisiisaa tokko isiniif qabatee dhiyaateetiin jira. Namoonni viidiyoo kana daawwattaa jirtan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan waliin gaha. Keessattuu namoota maxxanfamarraa nyaata fayyadamaniif akka wadhaamsi kun gahu sheer akka waliif gootan asumaan isinii dhaamuun barbaada. Akkuma argaa jirtan jechaadha wantichi wallaahi waan baay'ee nama gaddisiisudha. Akkuma argitan jechaadha maxxanfama keessatti of eeggannoon gahaan akka hin jirree fi qulqullinni gahaan akka hin jirre kan agarsiisudha. Akkuma argaa jirtan kun kobzi yookiin qinxaa irratti jechaadha wantichi kun argameeti jira. Akkuma argaa jirtan jechaadha wanti amma asirratti argaa jirtan kun maxxanfama keessatti jechaadha kan ta'e. Maxxanfama keessatti kana gurguranii wantoota akkana akkana irratti rakkabamaniiti waan akkana akkana godhaa jiranii. Namoonni tokko tokko kan maxxanfama dheedhaniitiin hin fayyadamtan of eeggannoodhaan akka fayyadamtan waan kana asumaan isinii dhaamuun barbaada. Keessattuu wantoonni naannoo kana tokko tokko keessatti argaman jechaadha wantoonni maxxanfama keessatti argaman baay'ee qulqullina kan hin qabneedha. Namoonni keenya jechaadha kan kamiyyuu ta'ee namoonni maxxanfama deemtanii yookaan mana nyaataa deemtaniitiin hin fayyadamtan of eeggannoo cimaa akka gootan. Asumaan dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Garuu ammootu wantoonni isin argaa jirtan kun jechaadha kobzii irratti qinxaa irratti jechaadha qarcoo yookiin lootuudha kan natti fakkaatu garuu. By the way namni hogguu kana warri kana waan kana gurguranillee jechaadha waan arganatti hin fakkaatu akkanumatti maxxanfama seenuun nyaachuudhaaf hogguu seennu. Wanta kana wajjin akkanuma nuuf fidanii yaa'u eega dhufe waan goonu hin qabnu akkanumatti agarre waan kana jechaadha asumaan dhaamsa akka uummata keenyaaf ta'u. Isiniif dhaamuu barbaanna. Isinis namoonni waan kana dhaamsa kana daawwataa jirtan jechaadha akka sheer laayik sabiskiraayib gootaniitiin waliin geettan asumaan dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Wallaahi yeroo ammaan tanaa baay'ee wanni hedduu jijjiirameeti jira baay'ee waan nama gaddisiisudha. Yaa buleeyyan kiyya hanga danda'ameen rabbiin haa eegu hanga danda'ameen of eegaati. Warroonni maxxanfamarraa fayyadamtan jechaadha yoo kan danda'amu taate maxxanfamarraa yoo fayyadamu osoo gabaabsanii kan jedhu asumaan dhaabsa isinii dabarsa. Waan kana namoonni dhageettan jechaadha akka waliif sheer gootanii waliif dabarsitan asumaan isin gaafadha. Baay'ee har'a garuu wallaahi baay'een gaddeetiin jira lubbuu tana nyaatumaa iyyuu kan na jibbisiise jechaadha wallaahi yoo dhugaa isinitti hime. Garuu wanni godhamu hin jiru wanni tasa uumamuu danda'u wanni kun yeroo tokko tokko dabree kan dhufuudha. Garuu hanga danda'ame mee isinis hanga danda'ameen dhufe egaa rabbiin isin haa eegu isiniin jedha. Namoonni viidiyoo kana daawwattan wanni ani isinii dhaamu yaa buleeyyan kiyya dhugaa rabbii sheer waliif godha.